Okay, tolega barattoota. Barumsa keenya kan yeroo dabree keessatti maalirraa asuu turre waa'ee gas law mata duree jettu eegaluudhaan achuma jalatti illee Boyle's law mata duree jettu laallee wayitii dhufuuf Charles law viidiyoo biraa akkaan isin hojjedhu waadaa isinii galeen ture. So haaluma kanaan har'aan tana mata duree Charles law jettu jalatti video gabaabaa tokko qabadhee isin dhiyaadheetiin jira. Akka itti dhiyaatan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Now let us start with the concept of this Charles law. Mee mata duree Charles law yoo kana guutti seennu mee maal ibsa mee mata dureen kun hariiroo eenyuuf eenyu jidduu jiru akka laalu irraa haasofna jechuudha. Now this Charles law it states that the volume of a fixed mass of gas at a constant pressure varies directly with the Kelvin temperature. Akana nunjaju Charles law ko wani ni Somali. The volume of a fixed mass of gas at a constant pressure varies directly with the temperature nunja. Kana jechuun gabaabumatti maal ibsu fedheeti volume waan takka yookaan volume gaasii tokko temperature wajjin direct proportionality dha qaban nunja. Pressure isa yoo constant goone ilaalle jechuudha. Now what does this mean? Akkam jechuudha akkana jechuun volume waan tokko temperature isaati wajjin direct proportionality dha qaba yeroo jennu yoo temperature increase godhe volume increase godhe jechuudha. Yoo temperature decrease godhe volume illee akkasumatti illee decrease godhe jechuudha. So wantoonni lama direct proportionality qaban jechuun yoo tokko guddate tokko illee ni guddata, yoo kabira xiqqaate kaan illee akkasumatti ni xiqqaata waan jiru nu ibsa jechuudha. Haya hima kana mathematically express gizee ta'u haala kanaan ta'a jechuudha. Akka asirratti arginu kana haala kanaan ta'a. That means maal nuun jechuu ture inni the volume of a fixed mass of gas varies directly with temperature at constant pressure and number of molecules nuun jaa jechuudha. Akkana jechuun maal volume waan takka it is directly proportional to the temperature. Temperature wajjin direct proportionally dha. Kana jechuun maal tokko yoo increase godhe kabiraalleen increase godha waan nuun juu qaba. So haala kanaan jecha kana mathematically express gizee goone volume keenya wal qixataa some constant wantoota kee ta'ee jira k constant waan firaa goone kana wantoota akka pressure kana k times t nu dhufa jechuudha. K times t nu dhufa jechuudha. Now akkas jechuun v is equals to k times t, k baayisu t tahaa jedhe. Kana jechuun amma gatii kee kana argachuudhaaf you have to divide these sides by t, gama kanallee by t yoo hirre kun t batii cancel ta'a jechuudha. Tiin t dhaan dhaame asitti k nu hafa. Now k is equals to maal ta'a jechuudha v over t ta'a jechuudha. V over t ta'a. Kana jechuun equationiin inni as kaa'e sun. So v k is equals to v over t dhufa jechuudha. Okay, so dhumarraaf geenye jirra. V is equals to v over t is equals to k dha dhufa jedha. Now condition kun v over t wal qixataa k yoo ta'e waan kana yeroo timing keenya t turetti yoo ka herreeynu ta'e yoo ka hisaabnu ta'e t turetti yoo ka hisaabnu ta'e yoo t keenya gara t1 increase goone v'n gara v1 increase ta'a t'n gara t1 increase ta'a still gatiin isaanii ka'eedha ta'a jechuudha. Still gatiin isaanii ka'eedha ta'a. Yoo ammallee v'n gara v2 increase ta'e t'n gara t2 increase ta'e v2 okay saniifuu v2 over t2 is equals to ka'eedha ta'a.
kanarraa maal jechuu danda'a v1 over t1 wal qixata k yoo ta'e inni kun deebi'ee v2 over t2 dha wajji wal qixate dhumarra maal jechuun ni danda'ama v1 over t1 is equals to v2 over t2 jechuun ni danda'ama jechuudha finally. So this is what is called the Charles law. Seerri Charles jechuun equation kanaan gabaabumatti bakka bu'uu ni danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf dhumarra maal jennee jirra seerra Charles bakka buusuu kan dandeenyu v1 over t1 is equals to v2 over t2 jennee bakka buufna jenne. Fakkeenyaaf amma asirratti example ayina nu dalagee jira nu kan nu jira. So a quantity of a gas occupies a volume of 804 centimeter cube at a temperature of 127 degree Celsius. Nunja. So amma condition kun condition yeroo jalqabaati. Huma isa duran jiru condition kun lama walitti condition yeroo jalqabaati jechuudha. So at what temperature will the volume of maal nu gaafate jechuudha. At what temperature nunja. Saniifu temperature isa lammadaa gaafatame jechuudha. Will the volume of the gas be 603 centimeter cube. So your volume inni lammada 603 centimeter cube ta'e temperature isa kalamada meeqa ta'a? Assuming that there is no change in the pressure nunja. Jijjiiramni pressure irra hin jiru nunja. There is no change in pressure means what? The pressure is what? Kept constant ማለት. The pressure is kept constant. Pressure is kept constant. So seerri pressure constant godhuudhaan hariiroo volume fi temperature jidduu jiru qo'atu seera Charles law jedhama jechuudha. Seerri Charles maal jedhama? v1 over t1 is equals to v2 over t2 nuun jedha jechuudha. Haala kanaan givinii baasuudhaaf yoo ilaalle there is initial conditionoota jalqabaa jira. Itti aanee ammas final conditionoota dhumaa jira jechuudha. Haya condition dura maal jedha? Haalaallu a quantity of a gas occupies a volume of this nuun jedha. Volume jalqabaa meeqa jechuudha? Volume jalqabaa 804 centimeter cube dha jechuudha. At the temperature isa kanaallee meeqa jechuudha? At the temperature of the first temperature 127 degree Celsius. Temperature inni jalqabaa degree Celsius 127. At what temperature? Temperature isa lammadaan nu gaafate. That means T2 meeqa ta'a jee. Will the volume of the gas be 603? Volume yeroo 603 ta'etti temperature isaa meeqa ta'adha gaafin. Assuming that there is no change in the pressure. Jijjiiramni pressure irra hin jiru jechuudha. Pressure is kept constant jechuudha. Saniifuu seerri nuti fayyadamnu jaalates jibbees seera Seerri Charles v1 over t1 is equals to v2 over t2 nuun jedha jechuudha. Saniifuu based on the Charles law kanaan dura waan takka waan beekuu qabnu jira. Innis maali? Temperature yeroo hunda yoo degree Celsius dhaan isin kenname gara degree Kelvin itti jijjiiramuu qabu. So kana hariiroo degree Kelvin fi degree Celsius itti jiru haala kanaan bahe. Degree Kelvin wal qixa ta'a degree Celsius yookaan degree centigrade ida'uu 273 saniifuu gatii isin kenname irra 273 daatan jechuudha. Haala kanaan temperature asii kun 127 nu kenname 273 irratti daane yeroo hunda degree Celsius irra gara degree Kelvin itti jijjiiruudhaaf jechuudha. Saniifuu asii meeqa dhufa jechuudha? 400 degree Kelvin dhufa. Saniifuu degree Kelvin kana fayyadamaati akkasitti dalayna jechuudha equation kana. Dhumarra based on the Charles law irratti hundaa'uudhaan equation isaarratti hundaa'uudhaan v1 over t1 is equal to v2 over t2 nuun jedha. So the unknown is the variable t2 kan beekamin maali jechuudha? t2 dhaatu hin beekamin jechuudha. t2 dhaatu hin beekamin saniifuu equation keenya kan nuti beeknu v1 over v1
over T1 والقطعة V2 over T2 yoo ta'e equationin keenya kan jalqaba wanni nuti gaafatamne eenyu wanni nuti gaafatamne T2 temperature lammadaa kan saniifu criss cross goone jechuudha gatii isaa argachuudha criss cross yoo goone V1 baay'isuu T2 jennaan V1 baay'isuu T2 jennaan V1 baay'isuu T2 walqixataa T1 baay'isuu V2 jennaan walqixataa T1 baay'isuu times V2 jennaan jechuudha wanni nuti gaafatamne temperature isa lammadaa kana T2 kana argachuudhaaf gama kana maaliin inni jechuudha by V1 aslee by V1 hiraa jechuudha yeroo san V1 cancel godhee dhaamsa jechuudha saniifu asitti maaltu naafa jechuudha T2 naafa jechuudha T2 walqixataa asoo T1 baay'isuu meeqa jechuudha T1 baay'isuu V2 over V1 jechuudha V2 over V1 jechuudha taa jechuudha dhumna irratti saniifu asitti T1 gati qabna V2 illee gati qabna V1 illee gati qabna achi booda lakkoofsatti buusuudha jechuudha lakkoofsa nainee dhumarra dalagu haala kanaan dhumarra maal dhufa jennee T2 walqixataa T1 times V2 over V1 dhufa jenna haala saniin T1 in keenya meeqataa 400 degree Kelvin jechuudha baay'isuu V2 603 centimeter cube dha V1 804 centimeter cube dha walqixataa kana centimeter cube kun centimeter cube dha waa wal fakkaataa ta'eef wal dhaamsa wanni nu hafu degree Kelvin kana qofa jechuudha degree Kelvin kun temperature bakka bu'aa jechuudha saniifu dhumarra lakkoofsa kana kanaaf irree dhumarra 400 baay'isuudha so it becomes finally 300 degree Kelvin saniifu temperature keenya inni lammada meeqa dhufa jechuudha degree Kelvin 300 dhufa jechuudha so haala kanaan Charles Law hojjechuun ni danda'ama waan jiru ilaallaa jechuudha okay another is the case of the combined gas law inni biraa kan nuti asirra ilaaluu deemnu combined gas law ka jedhamu kana jechuudha okay now this combined gas law it is obtained by the combination of the two law which we have used above seera kana argachuudhaaf seerotii armaan olitti ammaan tana baranne Boyle's law fi Charles law bakka takkatti wali combine goone jechuudha so Boyle's law and the Charles law can be combined to give the expression which is called combined gas law equation jaamunu kana jechuudha gabaabumatti haya maal qabname derivation guisa seera kana gidee baafnu from Boyle's law amma baranne irraa maal qabna V inverse proportional to P dhanunja volume dha fi pressure hariiroon isaan jidduu jiru volume fi pressure hariiroon isaan qaban inverse proportional dhanunja Charles law ammoo volume temperature wajjin direct proportional dhanunja sanifu jara kana lamaan gidee combine goone Boyle's law dha fi Charles law yo combine goone jari lamaanu hariiroo volume nama biraate hojii qabu laalan volume nama biraate hojii qabu laalan jechuudha sanifu V is equals to maal jechuudha danda'ama simply it becomes V is equals to T over P jechuun ni dandeenya jechuudha gabaabumatti that means at some constant yeroo tokko waan constant ta'e tokko akkuma jiru jira jechuudha jara lamaan bira kana jechuun maal amma asirraa ilaalle V dhaa fi T direct proportional ammallee equation kanarraa V inverse proportional to P dha jechuudha
seerri kun seera eenyuti? Seera Boyles jechuudha. Equationin kun simply walirratti jara lamaanuu qabataa jechuudha. Equationin ammaaf ilaalla kun kana jechuun maali? V proportional to T simply over P yoo jenne eenyu walitti qabata? Seera Boyles fi seera Charles walitti qabata. Asumarraa ilaalla. V inverse proportional to P jechuun Boyles law'idha. V direct proportional to T jechuun Charles law. So this is the combined gas law. Haya. Yoo itti fufne ammaan tana combined gas lawin haala kanaan yoo dhufe dhumarra statement kana gara mathematical statement yoo jijjiirru ta'e V is equals to wantoota constant jenneen keessanii baay'isu T over P jennaan jechuudha. Kanarraa ammaan tana criss cross yoo baay'ifne jechuudha. Criss cross yoo baay'ifne V baay'isuu P'n wal qixa taha T kaas jiru kana jechuudha. T times K dha dhufa jechuudha. Saniif ammallee constant K kana kophaa baasuudhaaf gama kana T dhaaniin irra gama kanallee T dhaaniin irra jechuudha. Achi booda T'in kun T kana cancel godha. Gamanatti maaltu naafa jechuudha? K qofaan naafa jechuudha. K'n wal qixa taha jee V times P over T dha ta'a jechuudha. V times P over T jechuudha. Is equals to K jechuudha. Haya. Dhumarra amma maalirra geenya jirra jechuudha? V times P over T. Himni kun eenyu wajji wal qixa ta'a jennee jirra? K'dha wajji wal qixa ta'a jennee jirra jechuudha. So haala reefu Charles law fi Boyles law drive goone saniin wanni kun yoo gisee time T1 T'dha yoo herregamute yeroo time keenya gara T1 ol guddatutti wantoonni kun kara V1 P1 itti ol guddata over T1 ol guddata. Yoo ammallee time keenya gara T2 yeroo ol guddatatti wanti kun gara V2 P2 ol guddata over T2 ta'a jechuudha. Dhumarra kun jechuun maal wajji ol qixa nuuf fida? V1 P1 over T1 is equals to V2 T2 V2 P2 over T2 bira nuuf fida jechuudha. So this is what is called combined gas law equation in jaamu kana ta'a jechuudha. Saniifuu finally P1 V1 over T1 is equals to P2 V2 over T2 kajaamu kun it is the simplified form of combined gas law jechuudha. Combined gas law yeroo simplified ta'u kana dhufa jechuudha. Inni combined gas law kun hariiroo jara sadeen kana jidduu jiru bakka takka ilaala jechuudha. Isaanis pressure, volume dhaa fi temperature jechuudha. Haya itti fufna example dhaan itti fufna fakkeenya dalaynaa. Now the example says that a 300 centimeter sample of gas exerts a pressure of 60 kilopascal at 27 degree centigrade nunja. So conditiononni as jiran kunniin hundi isaaniitu maali conditiona jalqabaati jechuudha. Wanni as jiru kun volume jalqabaati, kaas jiru kun pressure jalqabaati, kaas jiru kun temperature jalqabaati jechuudha. Okay. What pressure would it exert in 200 centimeter cube? Okay. So conditional lammadaati, volume lammada centimeter cube dibbalama yoo ta'e container temperature isaallee akkasuma 20 degree centigrade yoo ta'e pressure inni exert godhu maalidha? What would be the pressure? Second pressure in lammadaa kun maal ta'adha gaafiin akka inni nuun jiru. Now amma maaltu nu barbaachisa yeroo hunda given dha baafna jenne initial condition jira achi booda final condition jira jechuudha. Jalqaba wantoota turan jalqabarra maaltu ture? Sample 300 sample of gas dha ture. Volume isa 3 centimeter cube dha. Exerts a pressure of pressure isa 60 kilopascal kunis ka jalqabaati. Temperature isa 27 degree centigrade dha. Akkuma reefu haasofne
tempereecharii tokko yoo digirii seelsiyeesiidhaan nu kenname gara digirii keelveenii jijjiiramuu qaba jenna. Gara digirii keelveenii jijjiiruudhaaf ammoo digirii foormulaan nuti fayyadamnu digirii seentigireedii wal qixa ta'a digirii digirii keelveniin wal qixa ta'a digirii seentigireedii kan nameessan irratti ida'uu 273 daanaa jenne jechuu yeroo hunda. Haala kanaan 27 irratti 273 yeroo idaane haala kanaan 300 kelvin ta'a jechuudha. Conditionii inni lammadaa maali? What pressure in gaafatamee jira. Pressure inni lammadaa what pressure is equals to what ida gaafatamee jira. Would it exert in 200 centimeter cube 200 centimeter cube in kun volume isa lammadaati. Container as the temperature of T2 fa 20 degree centigrade ida jechuudha. Haala saniin ammallee gara degree kelvin jijjiiruudhaaf 273 itti idaana. It becomes 293 degree kelvin jechuudha. So pressure isaa meeqaadha gaafin? Pressure inni lammadaa. Hariiroon jara sadeen kana pressure fi volume fi temperature bakka takka akka qo'achuu danda'u combined gas law dha jenna. Inninis akkami bakka bu'aa jenne P1 V1 over T1 is equal to P2 V2 over T2 jedhameeti bakka bu'aa jenne jechuudha. Saniif haala kanaan wanti nuti gaafatamne P2 dha. Cross multiple goona jechuudha. Akkuma reefutti cross multiple maal qabna? P1 V1 over T1 wal qixa ta'a P2 V2 over T2 yoo ta'e cross multiple yeroo goone akkanatti gamana baay'ifna jechuudha. P1 V1 times T2 wal qixa ta'a maal jechuudha? P2 V2 times T1 P2 V2 times T1. Okay, ifa wanni kun asirraa ilaalle achi booda wanni nuti gaafatamne P2 kana gaafatamne saniifuu P2 kana kophaa baafachuudhaaf gama kana eenyuun inni irra jechuudha by V1 T1 inni irra gama kanallee V1 T1 idhaan irra so cancel oguu godhe dhumarra P2 keessan akkana isinii dhufa jechuudha. P2 is equals to P1 V1 over T1 times T2 over V2 dha dhufa. Jara kana hundaa'u gatii isaanii qabna jechuudha. Gatii isaanii meeqa? P1 60 kilopascal dha. Achi booda 300 centimeter cube dha. Achi booda 273 Kelvin over 300 Kelvin times 200 centimeter cube jedha. Haala saniin centimeter cube kanaan dhaama Kelvin kanaan dhaama dhumarra kilopascal kanaan noofa jechuudha. Asittillee 300 by 300 cancel asittillee waliin wantoonni simplify ol godhanni jira. So dhumarra you will obtain 87.9 kilopascal argannaa jechuudha pressure lammada. So saniif haala kanaan barumsa keenya kanarraan tana asirratti raawwataa jechuudha. Barumsa itti aanee dhufu qophooytanii akka hordoftan kabajaaniin isin gaafadhaa jechuudha.